yaa waan ofii kuula koo naaf jiraadhu gonsi. Akkam jirtu hordoftoota keenyaa bakka jirtanitti hundumti keessan nagaan isiniif haa baay'atu jecha har'aan kana isiniif jira jechaadha. Akkuma argitan jechaadha mana kiyya keessa kophaa kiyya jira. Diivaan immoo hin jiru bakka hojii jira jechaadha. Kanaafiyyuu ani immoo hojiidhaa dhufeetaniyyuu kana hunda qopheesseetan jechaadha isa eegaa kan jira. Kanaaf hordoftoota keenya hundumti keessan immoo koomentii irratti nu jajjabeessaa jirtu jabaadhu haannaa jechaa jirtu waan ta'eef hunduma keessaniyyuu galateeffachuun barbaada. Sa'aatii kanatti jechaadha nama akkasnaan jedhu qofadha kan hin barbaadu jechaadha. Amma rabbiif galanni aga'u jechaadha. Amma nagaan qaba. Na bakka irriba rafaa nagaan jechaadha. Rafaa jira jechaadha. Baay'ee natti tolee jira. Na hundumti keessan immoo akka kadhannaa keessanii na cina jirtanuu beeka jechaadha. Sababni isaas jechaadha. Ani akkuma beektanutti wanta baay'ee dabarsiisan as ga'ee እና wanta tokko tokkotiin mudachaa jira. Maalidhaa sababa obboleettii kiyyaatiin jechaadha. Bakka hojii irrattis cinqamee kan jira amma sa'aatii kana keessatti maalidhaa obboleettiin kiyya jechaadha. Bakka hojii akka hin hojjenneef wanta baay'ee gochaa jirti garuu umaa jechuun ishee wanta barbaadde yoo goote illee ani karaa booddeetti hin deebi'u kana booda jechaadha. Ani kan hin deemu karaa fuulduraa qofadha jechaadha. Sa'aatii kana keessatti karaa fuulduraa qofadha kan hin deemu barbaadu malee karaa sababa obboleettii kiyyaatiin karaa boodaatti deebi'uu hin barbaadu jechaadha. Na hordoftoota keenya akkuma argitanitti immoo jechaadha har'a wanta baay'ee dalageetan jechaadha eegaa kan jira. Innis bakka hojii jira. Hojii isaa bakka hojii isaas immoo deemee isinitti agarsiisee jira jechaadha. Wanti inni hojjechaa ture isinitti agarsiisee jira. Innaa namoonni tokko tokko immoo karaa keessaatiin maatiin isaa haati isaa akkam taate haati isaa akkamiin uffatee isin jechinaan jechaa turtanii isaas osoo isinitti hin zimmenne anaaf hin oduu jiraachuu jalqabne jechaadha. Na haadha isaa yoo taate durumaayyuu ana adda baasuu hin barbaaddu jechaadha. Sababa obboleettii kiyyaatiin namoonni baay'eenis nu gaafachaa jirtu waan ta'eef giddeeta wanta kana isiniif deebisuun qaba. Maalidhaa haati isaa immoo akka anaaf inni durumaayyuu wajjiniin taa'uu barbaaddi. Kan isheen sa'aatii sana keessatti mana dhaqee jennaan ba'ii deeminarraa kan isheen jette jechaadha. Hordoftoota keenya wanniidhaaf jetteetu jechaadha. Bakka obboleettiin kiyya wanta baay'ee gochaa ishee hiisistee turte jechaadha. Akkuma kanas mucaa ishees immoo tumsiistee turte kana kanarraan kan ka'edha. Mucaadha waan taateef hin barbaadde mucaa ishee waan ta'eef kana kanarraan kan ka'e ati deeminaan jettee turte sa'aatii sana keessatti natti aartee turte. Amma garuu anaaf inni walii wajjin ta'uu keenya mana tokko keessa walii wajjin jiraachuu keenya haati isaa baay'ee gammaddee jirti. Innaa haati isaas immoo wanta kana feeti garuu kottaatii mana keenya keessa jiraadha. Achi jiraachuurraa qophaa keessanii baatanii jiraachuurraa kottaatii na duuka jiraadhaa jechaa jirti haati isaa. Nuti immoo bakka deemneetiyyuu haadha isaa wajjin ta'uu hin barbaannu. Bakka of dandeenyeetiyyuu jechaadha. Mana tokko keessa jiraachuu barbaannaa jechaadha. Sababni isaas sa'aatii kana keessatti anaaf inni nama guddaadha waan taaneef mana keessaa baanee innis manaa ba'ee anis manaa ba'eeramte innis immoo mana haadha isaa taa'eetiyyuu dhufee manaa ba'eetiyyuu haadha isaa immoo achitti gargaaruu hin danda'a jechaadha. Asitti immoo dhufee na wajjiniin jiraachuu danda'a. Innaa wanta barbaanne hojjennee anaaf inni hojii hin tuffannu jechaadha. Innis wanti inni hojjechaa ture eeggadda deemeetan viidiyoo irratti isiniif agarsiiseen ture. Anis immoo wanta hojjechaa jiru hunduma isaa isiniif agarsiiseen ture. Namoonni baay'een immoo karaa keessaatiin nu jajjabeessaa jirtu. Koomentii irrattis argaa jirra. Koomentii gaarii nuuf kennaa jirtu. Baay'ee isin jaallannaa baay'ee isin kabajna jechaadha. Isinii bakka akkuma kanaa nu jajjabeessaa bakka nu jajjabina qofa barbaannu wanta biraa nama tokkorraa illee hin barbaannu. Namni jabaadhaan nu jedhee jennaan nutis iddoo guddaa gahuu hin dandeenya. Bakka guddaa gahuus hin dandeenya jechaadha. Na hordoftoota keenya maaliin isiniin jechuu barbaada amma sa'aatii kana keessatti maallaqas ta'ee wanta biraas ta'ee obboleettii kiyyarraa hin barbaadu. Haadha deebaarraas wanta tokkollee hin barbaadu ani jechaadha. Maalidhaa kan sa'aatii kana keessatti barbaadu ofii kiyyaa hojjetadhee dhaabbadhee ta'a bor bakka guddaa gahuu barbaada malee maallaqaa nama biraatiin bakka guddaa gahuu hin barbaadu ofii kiyyaa hojjetadheetaniyyuu bakka guddaa gahuu barbaada. Sa'aatii kana keessatti maaltu na barbaachisaa jabaadha faannaa nama naan jedhu qofadha. Akka obboleettiitti akka obboleessaatti akka haadhaatti akka abbaatti nama na gorsuun barbaada. Sa'aatii kana keessatti kanuma qofatu nu barbaachisa malee wanti biraa nu barbaachisu jechaadha. Amma immoo anaaf inni sa'aatii kana keessatti dhaabuu wajjiniin ta'uu keenya baay'ee gammadee kan jira. Gammachuu guddaa natti dhaga'amee jira. Sababni isaas an kan hin barbaadu isa wajjin jiraachuudha. Nan jaalladhaani innis na jaallata waan ta'eef wanti hin taane gidduu keenya bu'uu danda'a. Wanti hin taanes uumamuu danda'a. Nuti garuu maal gochuu dandeenya sa'aatii kana keessatti kolfinee wanta hunduma isaa dabarsineetiyyuu walii wajjin jiraachuu beekaa qormaanni baay'een nurra gahuu danda'a. Nuti garuu kolfinee darbuu qabna sa'aatii kana keessatti malee zimmenneetiyyuu bakka wanni jechuu hin
qaqqabsiin jechuu barbaada. Innaa hordoftoota keenya ama jechaan ijaarsa kiyyaa wanta baay'ee hojjedhee kan eegeenii bakka hojii isaallee argitanii jirtu. Baay'ee nama gaddisiisaa. Sa'aatii kana keessatti innis manaa bahuu hin qabu ture beekaa. Garuu hojjetaan immoo bahuu qaba jechaadha. Baay'eetiyyuu hojjetee of danda'uu qaba. Haadha isaas immoo haadha isaarra ciisee yookaan haadha isaarra taa'ee nyaata nyaachuurraa bahee hojjetee anaanis gargaaree haadha isaas osoo gargaaree gaariidha. Anis immoo kana booda ofii fi isaaf fadha kan hin jiru waan ta'eef anaaf inni hojjenneetiyyuu haadha isaa gargaaruu dandeenya. Anis hojjedheetanillee isa mana kiyyas qabachuu nan danda'a. Innaa haadha isaas immoo gargaaruu nan danda'a. Amma sa'aatii kana keessatti jechaadha haadha isaa kan gargaaru namni tokko illee hin jiru. Isatu hojjeteetii gargaara waan ta'eef ammas immoo ani haadha isaa gargaaruu nan danda'a. Haati isaa nama gaariidha. Akkuma argitanitti akka warra kaanii maallaqa hin jettu akka maatii kiyyaa maallaqa hin jettu haati isaa jaalalaaf jaalala qofa nama danda'u waan ta'eef ani immoo sa'aatii kana keessatti maal barbaada beektu hojjedheetan haadha isaas gargaaruu nan barbaada. Isas immoo gargaaruu nan barbaada. Mana kana akkuma argitanitti wanni jedhanii jira waan ta'eef mana kana immoo gochuu barbaadna bakka guddaas ga'uu barbaadna jechuudha. Amma immoo wanta isinitti agarsiisuu barbaadu maal beektu wanta baay'ee hojjedheetan bakka hojiirraa gaafa dhufu beela'ee dhufa waan ta'eef akka durii haadha isaa bira hin jiru. Garuu ani immoo yaa akka haadhaa ta'uu hin danda'u garuu amma hin danda'etti kunoo kana qopheesseetan jechaadha kaameeraa waan ta'e itti agarsiisi. Itti agarsiisii hordoftoota kiyyatti. Kunoo kana hojjedheetan jechaadha. Booda gaafa nyaannu hin argitu sirriitti. Kana hojjedhee salaaxa hojjedhee achii daabboo godhee. Innaa isaatu akkas hojjeteetiyyuu eege jechaadha. Kanas immoo jechaadha. Hojjedhee buna danfiseetan jechaadha. Eegaanii achi gaafa inni dhufu immoo walii wajjin nyaannaa jechaadha. Kanuma isinii jechuu barbaada. Amma inni dhufutti walii wajjin haa turru. Argitanii miti ani jechaadha. Qaxaleen keessan akkas godhee hojjedhee ijaarsa kiyya eegaa jira. Innaa warreen dhiironni as keessaa ilaaltan immoo haati warraa keessan akkasiin hojjettee akkasiin isin eegdushi isiniin jechuu barbaada. Bakka baay'een isin jaalladha. Amma inni dhufutti immoo iski waliin teenyeetiyyuu eegna jechaadha. Gaafa inni dhufu immoo kana nyaachatan walii wajjin taphachaa akkas gooneetiyyuu eegnaanii jechaadha. Yaa gaafa fuulduraatti immoo kanarra caalchisee gaafa wayi qabaadhu kanarra caalchiseetaniyyuu eegeetanii eegaanii jedheetan abdii guddaa qaba. Innaa bakka guddaanaaf inni akka geenyuus immoo beeka. Innaa hundumti keessan immoo nu jajjabeessaa. Ammas nu jajjabeessaa jirtu. Nu jajjabeessaa viidiyoo isiniif gadhiisnu hunduma isaa immoo nuuf ilaalaati achirratti waan babbareedaa nuuf barreessaa isiniin jenna. Bakka jirtanutti nu wajjiniin ta'a baay'ee isin jaallanna jechaadha. Akkuma isiniif himeetti jechaadha. Har'a nyaata hojjedheetanii eegaanii jira jechaadha. Maaliin hojjedhee as biratti akkuma argitanii misira hojjedhee jechaadha. Misira hojjedheetan jira. Misira kana gaafa inni dhufu waan beela'ee jira eegaanii jira jechaadha. Qaamasii isa dura. Isinii akkuma argitanii hojjedheetan jira jechaadha. Gaafa inni dhufu hojjedheetan jira. Inni itti mi'aawu. Gaafa inni dhufu jechaadha. Nyaanna jechaadha. Isa eegaan jira ammayyuu wanta tokkollee nyaanna jechaadha. Kanaafiyyuu bishaanis qopheessee jira. Asirratti fandishaa godheen jira. Daabboon kiyya katti bareedu jechaadha. Argitanii namni akka kiyyaa jira dhugaa rabbiidhaan kan itti tooshee dhugaa rabbii. Hordoftoota keenya na jaallatu hundi baay'ee anis hedduutti jaalladha dhugaa rabbii. Amma jaarsi kiyya dhufaa jira jechaadha. Gaafa jaarsi kiyya dhufu immoo akkas godheetanii geeni yaa xiqqishoodha kun jechaadha. Guyyaa biraa garuu gaafa rabbi jedhee gaafa rabbii iddoo guddaa akka ga'u na godhee kanarra caarsiseetan eegaanii jechaadha. Inni anaaf jechaadha amma qophaa kiyyan jira. Saahiba kan jedhamu tokkollee hin qabu. Tokkittiidha kan na jira jirtu. Namni tokkollee garagalee na ilaalaa hin jiru. Amma sa'aatii kana keessatti namni na barbaachisa. Namarraa abadan yoomiyyuu yoo ta'e namarraa jechaadha. Maallaqa hin fedhu namarraa wanta biraa hin fedhu. Maaliin fedha beektu jabaadhu haannaa koo jedhee nama jaalala naa kennu hedduu na barbaachisa sa'aatii kana keessatti. Nama na jajjabeessu hedduu na barbaachisaa jechaadha. Garuu amma rabbiif galanna ga'u jaalallee akkasii rabbi naaf kennee jira. Sa'aatii kana keessatti sa'aatiin qophaa ta'e keessatti sa'aatiin wanti baay'een narra ga'e keessatti
ندو كجرا وانتي فربين قلني أجاو إن أما جابني دفو ساعتين دفو جيجرا وانتي في دفو مولي تجارا جارسة كيا نعمل شيء ثاني وانت تيكودا كاروني وانت تيكودا نعمل بيكا وانت كون وانت تيكودا يوتا أيو جتارا يو وانت تيكودا أيو إساف نعمل شيء سيري تانا بدي قدر أبى جتارا أنا بونس ندم في سارة دكتور تكيني أكو تامنا دوغا أشي ندم في سارة وجري مورا أنا كان في يوم دكتور تكيني أما إن دفع وانتي غافني دفع جرا جتارا غافني دفع غوا فيرا جارس نانا كمان منتنا أنتي منتنا يبا كسرانة اللي متاها ስለዚህ እኔ ደግሞ ይሄን አዘጋጅቼ ነው የጠበቅኩት። እሺ የስራ ሰው የኔ ስራ ሰው ወይ አለሽ አርጊታ ለምቴ ኦርጋቶ ተገኛ አለ ጀቻል አየሃ እንደዚህ አይነት ካሜራ ነው ካሜራውን ላስቀምጪ ነው እሺ ነው የጠበቅኩት። እሺ እሺ ደግሞ ደከመ እኔስ ነገር ያ ዋኖ ፊ ኩለኮ ናፍጂራ ዶጉን ሲዋሙ ደፊና ፈዋዱ Barbaacha kee fantakka gadiin teenye jirta kee dhufuu kenna geenye yaa marartuu koo abdii jiruu koo waa'uma kee አላችሁ ሰላም ብላችሁ ሰላም ያላችሁ ቤተሰቦች አለሽ አሉ ደክሞኛል ምንድን ነው ዛሬ ዝጋጅው እስኪ ዛሬ ብዙ ነገር አንዘጋጅቼ ነው እሺ እንደምን ቆልማ አይ አይደለ ብዙ ነገር ሰርቼ የጠበኩሽ ግን መጀመሪያ ጀንት ታጣለ የጁማራ እሺ እንግዲህ ጋይሶች ምግባችን ተዘጋጅቶ ነው ዛሬ የጠበቀን ከስራ ስንመለስ ቤቱ ፋ ተደርጓል ሰሞኑን እንግዲህ እንደዚህ ነው እያሳለፈን ያለነው ቤታችን እንደዚህ ነው የምትመስለውን እንግዲህ አሳይተናችኋል ይሄው ምግባችን ደግሞ እንደዚህ ተሰራ ነው አንቺው ከስራ ስትመለስ እንደዚህ አይነት ነገር ነው ያደረገችልኝ ያለችው እና እንዳላ እና አደጊ ከዚህ ነው ዋው የሚገርም ነገር ዛሬ አድርገን የጠበቀች አንቺው በጣም ብቻ ስራችን እያያችሁት ነው እንግዲህ አብራችሁን ቆዩ እስከመጨረሻው ቪዲዮአችን ምግባችን እንቀምሳለን እስኪ ያንቺውን ሙያ እንግዲህ ዛሬም በድጋሚ እናሳያችኋለን እጇ የሚገርም ሙያ ነው ያላት እንግዲህ ዳቦም አለ አንሻም አለ አብራችሁን ቆዩ እስከመጨረሻ ድረስ የሚገርም ነገር ነው ዛሬ እንግዲህ ዛሬ ነው የመጣችሁ አንቺው ምንድነው ሰርፕራይዝ ወዳል በአጋጣሚ ነው ሰርፕራይዝ ማድረግም መደረግም ወዳል ይሄው ተደረገ ነው ምግባችን ሊመጣ ነው ምግባችን እሺ እኔን አስጠጋ ከዛ መጀመሪያ ምግብ ትበላለህ ዱራን ዱርሰ ጀቻራ ኛቱ ጀቻራ ኛተ ቤታ እበላለሁ ሎሚ ነው እሺ ልገራሽ ለምቻለሽ አዎ አርግዘው አንቺ እቺ ደምከ ሰላጣ ነው እሺ እናንተ ማለት በጣም ከይጭም አዎ ከዚህ በላይ በቃኛል ደምከ በቃ ሌላስ ምንድን ነው ማለት ነው በቃ አይ ባለሙያ ምን ነው የተሰራው ምግባችን አንተ ትኩስ ነው ማርያምን እንዳይቃጥልሽ ከዚህ ውስጥ እንብላ ገልብጩ እኔ ረቦኛል እንደዚህ ላድርግ አሻ አርጊው እንደሱ ከምገለብጥ እኮ ነው በቃ ዳን የርም ምግብ በአንቺ የተሰራው ሼፍ አንቺ የሰራችው ምግብ እንቀምስላታለን እሺ ሼፍ አንቺ
ብሮስ የኔ ምግብ ግን እንዴት ነው ባለው በየትኛው ባለው የሰራሁት ፍርፍር ይጣፍጣል ማርያም እና እንዴት ሲጀምርኩ ባለው የሚያኮርኝ ግን ምንም አስተያየት አልሰጠሽኝም ጌታ ይጣፍጣል እና አንቺ ልብላ ወቅጅልኝ ባለፈውማ እንትን ስለነበረ እሺ ግን ይጣፍጣል እሺ አንተ የምትሰራው ምግብ እኮ ይጣፍጣል እሺ አባት ሲጀመርኩ ማይጣፍጥ ነገር አልሰራም መጀመሪያ ምግብ ነው ይባላል ቆይ እንዳትበላ ቶሎ በያ እሺ ያርቦኛል ልበላው ነው ቶሎ በያ ምኑ አሻረጊውሽ ናርዶ ተከኛኛ ነው እንብላ ያልኳቸው ነው አንብላ በጣም ስለራበኝ ነው እሺ እንጀምር ኧረ እንደዚህ ጉርድ ድንዝጪ የራሳት ጉርስ ይጣፍጣል ንገራቸው ቶሎ እምኛው ጀቻንጀሮ አንተ ይደፈ ነው አስተያየት መጨረሻ ነው የሚነገረው እንዴ ረባኪ ከጠገቡ በኋላ አዋ ንገረኛው አበላል ያስታውቅም ያስታውቅም ለጉርስክ ይኔ አታውቅሽም እንዴ አንዲ ምን ማለት ነው ይሄ ማጉስ ይጣፍጣል አረባቴ እጅሽ ማዱሮኒ ሰራውት ምግብ እንዴት አይጣል ስንት ሰው ለማባይ ዳበርከን ስንት ሰው እጅሽ ይጣፍጣል አሊ አረካ ቤት ነው ፋሚሊ ናቸው እንብላ እንጂ አንላቸው ያዋኑ ፊ ኩለኮ ናፍጂራዶ ጎንሲዋ ሙደፊና ፈዋዶ በርባቸ ከፈንተካ ገዲንቴኝ ጅርተ እና ለሃለው ፍቅር ውሎሽ እንዴት ነበር ዛሬ ቤት ውስጥ ተኛ ከዛ ይሰራል ስራ ይዤ መጣሁ እዛ እኔ ነው ስጠገር ለምን ዛሬ ወጣሁ እንደዚህ ምን ሰነፍ ነገ አብረን ስራ አንድ በላ ስራ ትግባ ለምን ያባር ነገ እሑድ ነው ቦርቻና ሳምበታ ዋንቴ ፊ አናፍኒ ወልዮችኒ ኦሉ ቀምና ዋንቴ ቦር ዲኑን ቀም አቤት ሰኒዳን ነገ አኮ ከዛ በኋላ ገነማ ይቻላል ገረመናምን ታዲምና አቺ ሰቦዴ ዛቦ ደረስ ይወካንም ገረመናምን ታራባኔሞ ማነዱፉ ቀምና ወደ ጋፋ ሳምበታ ወንጆች እንደንዳቡ ይቻላል ስራ መሰራ አይሰራም ሲጀመር እሑድ አይ ስራ አለ እውነትኛ ጋር እውነት አለ ተሳትተን የሌለ ጧት አለ የለም አለ እኔ ማቋንጂ እንዳዩ ተናገርኩ በቃ ስራ ሰራ ልታስበርኝ ነው እንዴ ልታስበርኝ ጧት ሄጄ ቤተክርስቲያን ከሄድን በኋላ ወዲያ ስራ ነው የሚሄደው ከሰዓት ከፈልኩ አብረን አይቻልም እና እንመጣለን ከዛ ቡነኬኛ ደፊስ ነው ይቻላል ሳገነማ ወደ ስራ አሁን ሙሉ አብረን ስራ አለ እሺ ከስራ በኋላ አብረን አይቻልም ነገ ምንም አይሉም ስራ ሄጄ ሲመጣ አብረን ደረን እሺ እና ሙያዬን እንዴት አየህ ጀምርኩ አንቺ ምን ይወጣልሻል ላውስ ሰላጣ አባ እንደዚህ ነው በላማ አንድ ቻረጋ ፈመነቱሬ ከሲኖ ጀተዴታኒ ቆባኪ ከሲኛ አዳ ማሽ እጅሽ የተባረከ ነው ጀመር ከቤተሰቦች የተባረከሽ ልጅ ነው
ባለሙያነትሽማ የታወቀ ነው። በኔ ወጣሽ ነው። በኔ ነው ወጣችሁ። ከኔ ጋር መኖር ስትጀምሪ በቃ የኔን ሙያ እየሰራሽ ነው። የኔን እንትኖች ነው የተጠቀመችው። ቅመማ ቅመሞች የኔ ቅመማ ቅመሞች የተጠቀመችው አቋሉ ውስጥ ያለው ቅመም ለዚህ የኔ ቅመም ተወስዷል። እዚህ ውስጥ አለ። አንተ የቀመምከው ቅመም እና ሁሌም ከስራ ስትመጣ እንደዚህ እየሰራው ነው። እሺ ጠብቅ። የጎ ሁንዱ ማጋፋ ወጂ ራድፍ ተጀቻላ ከሲኖ ጀቻ ሲጋ በሬዳኪያ ወይ ጠገብኩ ማለት አይቻልም እንዴ? እና ግዴታ ማለት በቃ ማለት ነው። ማራራኬ ማረጋ አለበት ደግሞ አሁን እንቅልፍ ብቻ ይታኝ ልክ ነው እኮ በቃ እናስ ቢያንጂ ገና እኮ ቡና ፈላለህ። ቡና ጠጣ በቃ እናት እጅ ለማሙስክ በቃ ለምን በቃ ቆሻ እንዲለው አልበላም። አንቺ ስነ ስርዓት ይዝቢ በቃ ያመረርቱኮ አብዲ ጅሩኮ መኬቲ ያዱልቡኮ ዲያ ባቲዳ ምን ላድርግልሽ? ይሄን ቁራስ ዳቦ ቢላውስ አብሪ አንቺ እና ወርዶፍቶታ ኬኛ አኩማ አርጊታን አመሞ ሲዳኛተኛ ኔቶሬ አመቡን ደምሳ ዝረጅቻዳ ነው ሳቲ ከነ ከሰተማ ከስኩቻ ዝረጋ ቡነ ደምሳ ዝራ አናፊ ቆፋ ጀቻዳ ዳቦስ ሙራ ዝራ አያቸው እኔ አንቺ ደፋሽ ዳቦ የምሬን እኮ ነው ዲባ አራምልሻ ሂጂ ልክ ነሽ እምልሽ ነው ሾምሱ አለሽ እና ቡና ዱጉኑ ጀቻለ አቀዳድ የጅማ ልጅ እኮ ቡና ተዋ ማንኪያ ኬኛ አርጋኑቲን ኮልፊና ጋ ማንቀም ነው ከናፍ እሺ ማንኪያ ጥቂሾን ቀም ነው ያበሰል ቆል መጠቀም እንካ አይ እንኪ ቆይ እኔ ጋምሽ ነው አንተ እንኳን አታውቅም ተው የራሴማ ቆንጆ ነው ሰማ ይጣፍጣል አሃ ቡና አታውቅም ቡና ተዋኝ ጠጣ ሰኛል ታረጊ ነው ፈጣሪ ቡና ዱጌ እኮ ቡና ዱጌ እምቤኩ ገሩ ከነ ቦደኝ ዱጋ ዝቻለ እሺ እኔ ቡና ስለምወድ ግዴታው መጥፋታለሁ ያሳዝና ቡናሽ ነው ያረክሽ የተያገለ አለታ ከዚህ ጀበና ውስጥ እስከሚያልቅ ድረስ ነው የምጠጣው። አረ ወላሂ ይላልሻል እኔ ጀበና ውስጥ እስከሚያልቅ ታሪክ ትንጋይ በሁሉ ከጀናተ ራክ ይሄን ጠጣል አይደለ? ከዛ ድጋሚ ነው ይላልታ ሱካር ጨምረህ ጠጣለህ ማለት ያልፈልግ ሱካር ነው። አረ እናትህ ዝም ብለህ ጠጣንካ እንደውም ትልትሉ ይሰየ ቡና አልወድም። አረ እባክህ ይሁን። አረ ቡና አልወድም ምንድነው በግድ ነው እንታለጂ? አዎ በግድ ነው። ከዚህ በኋላ አለ ቡና ትጀምራለህ። ለምን አንቺ እና እኔ ስራ የለሰበት ቡና ተጠጣኔ አንተ ሱሰኛ ልታስደርጊ ነው እንዴ? ቺርስ
ከዚህ በኋላ አልጠጣም። ትጠጣለህ እንዴ? ትጠጣለህ አምቡነን እንጀለደ ዋንቴ ፊ ጋፈን ድጉ አትስ ግዴታ ድጉ ቀዳ ተቻለ ሲገለኝ እንዴ ግዴታ አልፈልግም። ግዴታ ዳቦ ልስጥክሽ ዳቦ አይት ለካብቢ ማሬብና ይለ አውቃለሁ እንደማይል አውቃለሁ። እስከስ ልመርቅስ እንዴ ያፈሰስከ ቱቱቱ በስራው ቆይ ያጠፋብኝ ልመርቅ ያ ረቢ አትበለንቢ አሜን በይ አሜን አሜን። እሺ ማርያምን እሺ በል አሜን አትበል እሺ በል አሜን። ጀላስ ሊስቻለ ያ ረቢ አትበለንቢ አሜን። ቀኙ ለኛ ግራውን ለቀኛ አሜን። አገኘን አታስገኘን ያሰብሩና አሳካልን አሜን። ያሰብሩና አሳካልን አንቺንም ደስ አስብላት አሜን። እኔም ደስ አስብለኝ ጤና ስጠን አሜን ስጠን አሜን። ተስፋ ስጠን አሜን። ብር ስጠን አሜን አሜን አሜን። እሱንም አሜን አሜን አሜን። ሁለቱን ነገር አሜን ሁለቱም ብቻ ኧረ ከባረክ እግዚአብሔር ይስጥልን። ጨርሰው በቃ ቡና እኮ ማርያም ነው አንድ ብቻ አይጠጣም። አይደለም አንድ ብቻ አይጠጣም። በሲሪየስ ድጋሚ መጠጣት አለብህ። ጌታን ጥሩ አይደለም። አንተ እንዲያልፈለሰ ቡና ማርያምን አንድ ብቻ አይጠጣም። ቡኒ ተቆቆፈን ዱጋሙ ተቻለ ሲሪየስ ዲባ አንቺ ነው በቃ ሱሰኛ ታረጋግኝ። እሺ አላረግህም። አንተ ጠጣ ነው አይደለም ወይኔ ፈጣሪ አንድ ብቻማ ይጠጣም ሲጀመር ማለት ነው። እኔ እንጨርስና ምንድነው ቡና አንድ ብቻ ይጠጣ ባንተ ቡኒ ተይቻላል። በጣም በቃ ከዚህ በኋላ አልፈልግም። ቶኪቲን እንዱ ገሙ እንዴ አሁን እንዴት ነው ሁለት ቡና የሚጠጣው? ማርያም ኧረ እባክህ እስከ 3 ይጠጣል። ጠጣለህ ግድ በግድ ነው እሺ የሚጠጣው። ልጠጣ እንዴ እኔ ሳልፈልግ ነው የሚጠጣው። ማርያም ትጠጣለህ ሞቀ ሁላ እኮ ሞቀኝ። አልጠጣም እንዴ ትጠጣለህ? ዴቫ ትጠጣለህ? እሺ ግዴታ ነው ትጠጣለህ። እንደውም ስኳር ብቻ ነው ያረፍኩልህ እንዲጣፍጥ ማርያም። እኔ ጣፍጦኝ ምን ይሰራልኛል? ኮካ አይደል ይጣፍጥ የሚጠጣው። ማርያም መጠጣት አለብህ። በባዶ ነው እንደው መጠጣት ይነበር ማርያም ባዶ ላድርግልህ? ኧረ እኔ አልፈልግም በቃ ይሄው እሺ ደግሞ አንድ ያስጀምረሽ ይላል። እስኪ ጋር ደቆሰል ባልተማሰለ ኧረ ይበቃዋል። ካለ ፍላጎቴን እያጠጣችኛል። እኔ አልጠጣም እንዴ ለዚህ አንድ ሻወራት በላ አልበላም። በዚህ በኩል አሃ አጣኔ እኮ ላንተ አስቤ አይደለ እንዴ ከስራ አይደለ የመጣኸው? እንቅልፍ አልተኛኝ እንደዚህ ከኔ ጋር ነው ቁጭ ብለህ የምታወራው። ይጣፍጣል ጋይስ። ቀኑን ሙሉ ስሰራው እየደክሞኝ ነው የመጣሁት። አሁን ደግሞ ቡና እያሰጣች እንቅልፍ አላስተኛልኝ። አልተኛ እንቅልፍ አዎ ተተኛ ለከተት ከኔ ጋር ነው የምትሆነው እንዴ ሲል ነገም እኮ ስራ አለኝ። አራት ሄደ ነገ በጧት ነው የምንነሳው። አትሄድም? አንነሳም። ቤተክርስቲያን እንሄዳለን እኮ ይሁና 10 ሰዓት ነው የምንነሳው። ቺርስ
ጠጣ እንጂ። ኧረ እኔ እየጠጣሁ ነው። አዎ ቀስ እያልክ ኧረ ምንድን ነው? ጥሩ እኮ ነው ለአንተ። ከስራ አይደል የመጣኸው? ስለዚህ ነው ጠጣ። ሰው እኮ ስራ ሊሰራ ሲል ምን የሚጠጣው? የበረቀነ ሰው ምን ይጠጣ? አዎ ተመርቅኖ ወደ ስራ ነው የሚገባው። ተመርቅኖ አይ በቃ ይኸው አየህ አይደለ? ቡናው አሪፍ ነው። ቡና ሲጀመር ከዚህ በኋላ ማለት ነው አልጠጣም። እኔ ከዚህ በኋላ አልጠጣም። ትጠጣለህ? አልጠጣም። ሁል ጊዜ ስትመጣ እኔ ቡና አፍልቼ እያለሁ እጠብቅሃለሁ። ሲያልቅ ነው የምመጣው። ምን ብቻዬን አልጠጣም። አልጠጣም። እኔ እንዴ ቡና ካለ አልጠጣም። እሺ ነው አልመጣም። አዎ እኔ ላጠጣ እኔ ራሴ እጠጣለሁ። ሁለተኛም ጥላ ለማ ኧረ እባክሽ አታረጊው። ቀጣይ ደግሞ የምናደርገው ምን እንደሆነ ንገራኝ። ቤተሰቦቻችን ምናምን ቤታችን ለማየት ይመጣሉ። ማን እንደሚመጣ ግን አንናገርም። ቪዲዮ ላይ ነው የምታዩት። ስለዚህ እና ነሞኒ ጀቻዳ ቪዲዮ መነኬሰ ዋምናን ጀቻዳ እሺ ጉያ ኢታንቲ ሞጀቻዳ ኦርደርሶታ ኬኛ ሳይቦታ ኬኛ ዮካን ሞማቲ ኬኛ namni dhufa jechaadha. nama dhufu immoo isin immoo viidiyoo irratti ilaaltu jechaadha. babbareechine fofa goonee jechaadha. nama waamnaa sinin jennaa mana keenya dhufanii ilaaluu yoo xiqqoo shootees rakkoo hin qabu gurguddachuu danda'a waan ta'eef bakka guyyaa viidiyoo isaan irratti immoo nama waamna jechaadha. naaf jaarsi kiyyaa